jedhee paaspoortii koo jedhee itti kenne hunduma isaayyuu maabnaaf kennaree karaa poolisiitiin irraa fudhadhe jechuudha. Maaliif bakka waaqayyoo jedhe malee bakka ofii keenya jennee nuuf ta'uutii dhiisuutii danda'a jechuudha. Namoonni hedduun keessanii kennaa maaliif biyya Beerut keessatti haftee kennaa biyya biraa hin deemtu afaan beektaa hojii qabda. Biyyi Beerut maallaqa hin qabu kannaan jettanii gaaffii hedduu keessan na gaafattu jechuudha. Anillee biyya Beerut keessatti jaalladhee hin hafne garuu iddoodhuma biddeen namaa jirudha. Sinin jedha akkamitti asitti deebitee kannaan jettan jechuudha. Yeroo hedduu gaaffii kan na gaafattanii gaaffii keessanii fi deebii isiniif deebisuudhaaf dhufeetiin jira. Isinin jedha ashamaa harka fuunee hordoftoota koo nagaan lafa jirtanitti isiniif abaayatu. Akkam jirtu nagaa keessanii annagaadha rabbiin galannaa ta'u jechaati. Hara kan dhuftanii immoo nooraa baga nagaan dhuftanii hanaa dhufu isiniin jennee jirra. Ani fi manni kiyya subscribe gochuu akkasuma immoo viidiyoo kana like gochuuti hin dagatina. Yoo jaallattanii ani fi manni koo isin jaallanna isiniin jedha. Higaa gaaffii namoota hedduuti jechuudha. Obboloonni keessumaa walitti dhufnu yeroo lolli Beerut ka'e sana fa'aa gara Dubaay kan jirtanii kootu wacii jiru hunduma isaayyuu si gargaaraa bakka booddee hojjettee nuuf kaffaltaa tikkeetti fi viizaa akkasiif hojjetamu ingoodha jettanii obboloonni hana caalatti maatii koo caalatti kan naa dhiphachaa turtanii hollaayinii kana qofa irratti kan wal beennu lafatti kan wal hin beenne dhugaa iddoon keessan hin jirtu jechuudha. Carraa kana fayyadamee asumaani galatooma isiniin jechuuti barbaade dhugaa hedduutu akkasiin jaalladha. Sababni isaayyuu miidiyaa kanarratti obboloota gaggaarii bu'aa gaarii irraa buufadheetiin jira. Miidiyaan kun haalan itti fayyadamna yoo ta'e waan gaariidhaafis nu gargaara. Garuu haalan itti fayyadamnu taanani cabseen waan bisaa karaan ittiin nyaatamnu karaan nuti ol jechuullee hin dandeenye miidiyaa kanadha jechuudha. Kanaaf iyyuu mee namoonni gaaffii na gaafachaa turtanii asumaan gaaffiin keessan akkasiniif deebi'u abdiin qaba. Hamma namaatti na dhaggeeffadha isiniin jechuutti barbaada isiniin jedha hordoftoota koo. Gorsaas irra hafuutannu. Yeroo takka namni akka karoora fi akka yaada isaatti jiraata otoo hin taane akka rabbii isaa bakka fedhe isa kaa'etti jiraata jechuudha. Akki nuti yaadnee baanu fi akki nuti itti jiraannu garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. Gaafa biyya keenya irraa baanu wantoota hedduu fooyyessinee wantoota hedduu immoo bakka jireenya keenya jijjiirree gara biyyaatti deebina jennee waan hedduudha kan nuti karoorsinee baanu. Haa ta'uyyuu malee waliin qaqqabatu jechuudha. Irrinni asiin achiin guutaa otuma isa karoorsine waggoota muraasa keessatti baane shana otuma hin milkeessiniyyuu waggoonni hedduun nu harkatti dhumatu jechuudha. Isaan kun garuu yeroo takka hin beennu malee wantoota nu balleessanii lubbuu keenyallee gara hin taanetti wantoota nu oofan ta'uutii mala jechuudha. Kanaaf wanta dhabne tokko yeroo dhabne keessatti uumaa keenyaan galateeffachuu qabna jechuudha. Akkuma wanta nu milkaa'e arganne galateeffachuu qabnu jechuudha. Yeroo hedduu jechuudha irra deddeebitanii obboloonni hedduun keessanii kennaa ati maaliif biyya Beerut keessatti haftee biyyi Beerut maallaqa hin qabu keessa darbitanii obboloonni koo Dubaay keessa jirtan hedduu kanas hin jaalladhuu fi kanas hin kabaju. Yeroo dheeraadhaaf karaa miidiyaa kanaatiin wal barree jaalala guddaa kan natti agarsiiftanii viizaa fi tikkeetti siif hojjisiifna kootu hojjetadhu humni kee baasuun kee hin hafne waan ta'eef iyyuu maaliif achitti yeroo kee fixxaa humna kee bakka afaan illee beektaa amma hojiillee bartee jirta nama hojii beeku waan taateef kootu kannaan jettanii hedduu kannaaf yaaddanii maallaqa illee booddee hojjettee deebifta nuuf kannaan jettan hedduu keessantu jirtu jechuudha. Guddaa galatoomaa carraa kanaan fayyadamee isiniin jechuuti barbaada.
barbaada. Egaa obboloonni maaliif Beerut keessatti deebitan naan jettanii ani barbaadee ani jaaladhee biyya kana keessatti deebi'ee yookaas immoo amma kana as jiraadhe otoo hin taane karooruma uuman koo yeroo kana as jiraachuu biyyoota Arabaa jiran biyyoota Arabaa gurguddatan hedduutu jiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee biyya kana keessa carraan ittiin hojjedhee jiraachuu kan naaf kenne uumaa kooti malee filannoo kooti miti jechuudha. Jalqabumarraayyuu jalqabee akkaataa dhumti nan ittiin dhufeyyuu gargaarsa waaqayyootiin jechuudha. Egaa obboloonni gaaffii na gaafattanii ani jalqaba duraa asii hojjedhee gaafa gara biyyaatti deebi'u jiini lama gaafa naafu dallaalaa asuma taa'een onlaayinii irra namoonni wal quunnamsiisanii haasofsiisuun jalqabe jechuudha. Sana keessatti maalan murteesse yoo naaf milkaa'ee biyya biraan deema Dubaay fi Saa'udii keessaa garuutii naaf hin milkaa'u yoo ta'e biyyuma kanatti deebi'aa lama dhabduu hin ta'u jedheetanii anyuun hojjisiise jechuudha. Tikeettii dhaqaaf gala hojjisiise jarrillee iqaamaa naaf haaressanii iqaamaa koo fudhee paaspoortii koo jedhee tikeettii koo jedhee gara biyyaa qabadhee gale jechuudha. Akkuma beekamu yeroo boqonnaadhaaf yookiis immoo eeyyama fudhattee gara biyyaa galtu iqaamaan keessiif kennama. Kanaaf iyyuu jechuudha anis akkuma sanatti iqaamaa koo paaspoortii koo tikeettii koo qabadhee gara biyyaatti imalee namoonni jechuudha biyyoota biraa hojjetanii galan keessumaa kan iqaamaa qaban immoo ariifatee biyyi isaan guutan sun deebi'aaf waan jedhameef hani otoon shakkiin jechuudha dallaalaa namoonni wal quunnamsiisan kana buraayyuu keessadha jechuudha kan jiraatu. Wanti nagari gaarii immoo akkuma carraa mana isaa nan beekaa mana isaa bukkee immoo nama nani beeku jechuudha. Seeraan nama itti dhiyaadhutu mana isaa bukkee jira jechuudha mana isaa biraa. Sana booddee dallaalaa kana suura ka'ee iqaamaa koo paaspoortii koo irraallee koppii godheen kenneef jechuudha. Akkasumatti noormaal ilma isaa fuudhee kenneefi akkuma nasii galeeni ani ji'a lama kana fudhadhee biyya galee waan ta'eef otoo galee biyya hin ga'inani iqaamaa koo paaspoortii koo hunduma isaa itti kenne jechuudha. Torbee lama gidduutti siitu murama torbee lama otoo hin guutin torbeetti immoo dhuftee to'i. Marmaraa yookiis immoo meedikaalii galuutii qabdanaan jedhee tole jedhee sana booddee otuman dallaalaa kana caqacaquu ji'a guute jechuudha. Ji'a guute sana booddee ani bakkuman dhufettan deebi'a malee lama dhabduu ta'uutii hin barbaadu gaafan jedhuuni deemee torbee lamatti nagalchee booddee bilbilayyuu narraa kaafachuu didee bilbila narraa cufate jechuudha. Namni immoo yeroo tokko lafa kamiyyuu haa ta'u nama qabaachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Sana booddee wantan godhu wallaalee maatiin isaan asiitiin immoo hin dhufu ani sababni isaayyuu maallaqni isin naa kaffaltan na fayyaduutii hin danda'u. Maatiin koo akkana achiin deebine na dhorkanii jiru. Asitti suuqii hojjedhu naan jedhanii maallaqa kanan ittiin suuqii hojjedhu. Kanan ittiin hojjedhu immoo nan qaba waan ta'eef hin deebi'u gabaa suuqiin banadhaan jedheen jiraanii jarri baay'ee tokko of nyaatanii akka biraa ta'anii akkamitti tikeetti nu quchisiiftee jedhanii sana booddee jechuudha wal mari'atanii siif daballa kootu naan jedhanii. Hamma immoo maaliin godhare iqaamaa kanatti deebisuu didee dallaalaa Itoophiyaa hin beektu paaspoortii kanatti deebisuu dideera. Birrii immoo jechuudha yeroo sanatti birrii guddaadha jechuudha. 40,000 deemtanaan jedhee 10,000 qabsiisatiin jira jechuudha. Qabdii isa jedhan jechuudha. Qabdii kana siif hafu birrii sun deebisnaan hin kennu naan jedhe jechuudha. Nama qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma carraa mucaa firaa waan ta'ee poolisiidha jechuudha. Sana booddee wanti godhu karaa seeratti yoo ni madde as deebiin kiyya beellamni kiyya narratti darbuu danda'a. Biyya biraa immoo naa dhufuutii dhiisuu danda'a. Sana booddee wanti nani godhu jiraate mucaa firaa sanatti bilbiladhee waan jiru hundumatti himee mucaa firaa sun immoo bilbilee jechuudha. Namicha kana bilbila isaa fudhatee ani poolisiidha iddoo akkanaan jira Finfinnee keessa otoon hin dhufiin qaama seeratti dhuftee otoon dhiyaatin dafiitoo paaspoortii wanti ishii sibiraa qabdu hunduma isaayyuu itti deebisii dirqama wanta goosiftu hin jiru erga barbaade irra jettee jedheeni. Sana booddee namichi suni daddafee ariifatee jechuudha naman isa mana isaa biraa beeku sanatti wanta achii qabachuudha iqaamaa koo paaspoortii koo hunduma isaa naaf deebisee birrii kiyya isa qabdii kenneef sana dhiisisiifaa funniin jedheen jechuudha.
akka sanatti biyya Beerut keessatti deebi'e isiniin jedha obboloota koo. Sana booddee waggaa darbe keessas immoo biyyuma kana keessaa immoo gara Dubaayitti ni darba jedhee namoota Dubaay keessa jiran haasofsiisee namni mucayyoo waan taatetillee hojiin na biraa hin argama iddoon ani maatiin ani biraa hojjedhu biraa naan jette. Sana booddee jechuudha maatiin isaan kanaanii bakka nan deemadheni maallaqa illee siin dabalu naan jedhanii booddee immoo filma isaaniitti bakka hin deemtu nu biraayii nu si barreerraa si jaalanna maallaqa si daballa jedhanii akka sanatti biyya kanatti hafee amma garuu biyya Dubaayis haa ta'u Joordaan maali wala bakka hunduma isaayyuu hin deemu jechuudha. Hamma waaqayyo nagari gaarii biyyuma kanatti hojii koo hojjetadhe yoo rabbi nagari gaarii gara biyya kootti deebi'a jedheetan karoora qaba jechuudha. Obboloota koo maaliif yeroo hedduu wanti nuti karoorsine baane fi wanti nuti irra jiru waliin argu garuu fedha waaqayyooti waan ta'eef waan hunduma keessatti fayyaa qabaachuu keenyatti gammachuu qabaachuu qabna jechuudha. Obboloonni yeroo dheeraadhaa fi biyyarra baatanii hojjettan obboloota keessan maatii keessan namoota garaagaraa kan gargaartan ofii keessan immoo homaa kan hin godhanne homaa hin qabu jettanii ofitti hin gaddina arruma keessan irraayyuu kaa'atoo hojjedhaa waaqayyo isin jijjiiruutii danda'a bakka taa'utti kan hafe kan socho'uutii hin dandeenye yoo namni sochoosi malee dhagaadha malee namni lubbuudhaan jiru namni fayyaa qabu bakka lafa yaada sana hin ga'a. Kanaaf uumaa keessaniin akkuma amantii keessanitti uumaa keessaniin kadhadhaadhaa hin milkooftu isiniin jira. Namoonni gaaffii na gaafachaa turtan gaaffii kana asumaan isiniif deebi'eera lammata na gaafattu jedhee yaadu isiniin jira. Waan na wajjin turtaniif guddaa galatooma. Yaadni dogoggora yoo jiraate immoo na of kalcha jecha viidiyoo biraatiin ammoo walitti deebinutti nagaan naa tura. Korsas iraha hafut hanu